الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا خينيا جالتمتوتا هواس خيك آلي بكجرتنيتي نجيني ربي سنولين هاجراتو يجادا أرانتنغا أكما أرغاتورتنيتي إبسي الجنو خرا أداتين خرا غرتي أمانتيلي الدنيا تنقبدو هواسني أرومودا خان إسلاما خان كريستانا خان أمانتي برالين هردفو قمتاد أنمو غرا أدات الرا رامسجي ما في الجنو إفا تاتي تنغرتي سغلي أمتا خينيا خميد أميفتاتي موتوما إثيوبياتيف bakka jiran irraa guutuu addunyaat irraa dhaamaa jiran jechuudha. Mootummaan gaa ibsa ejjennoo kana ni dhageeyaa jenneeti abdii qabna. Duba daawwattoota keenya gaa alhamdulillah namni keenya kanatti bakka takka wal dhagahee walii dirmatee sagalee hawaasaatiif gizee tahuu amantiidhaan osoo gartee wal hin daangeessin miidhaan jirtu dhaabbachuu qabdi. Hawaasni keenya gartee ajjeefamuu, roorrifamuu, saamamuu, gudeedamuu, ajjeefamurraa hawaasni keenya gartee nagee argatuu qaba. Amantiin hundinuu nagee labsiti. Amantiin hundinuu tokkummaadha labsiti. Amantiin hundinuu namni nama tahee akka namoomatti haa jiraatu. Dhimma dhala ilma namaatiif akka falmitu amantiin hundinuu nageeyaa biyya keenya keessatti argamu jechuudha. Gamtaadhaan bakka hundarraa dabarsaa jiran. Kana wal qabatee tokkummaan Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaa United Muslim Oromo of North American ibsa ejjennoo isaanii kan akka malee an dinqisiifadhe akka malee dasna jedhee dhadhaa onnee tana gartee gabna godheen obaase gartee akka malee natti tole. Ibsa ejjennoo kana mootummaan ni dhagehaa, ummanni keenyaas ni dhagehaa, ummata keenyaaf onnee taha, irree taha, mootummaadhaaf immoo gorsaa fi diinina guddaa taha jeetiin abdii qaba. Ibsa ejjennoo kanaammee irra deebi'ee isinii dubbisuu barbaade hedduu natti tole. Ibsa ejjennoo kun tokkummaa Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaatirraa barruu tana isaan irraa argadhe. Ejjennoo arraan tana ganama sa'a 10 akka Ameerikaatti ibsa ejjennoo kana baasan waxabajjii 20 bara 2020 jechuudha. Tokkummaa Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaa ajjechaa Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo irratti adeemsifamu hadheeffatee balaaleffata. Nu tokkummaa Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaa ajjechaa mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo irratti adeemsisu kamiyyuu hadheeffannee balaaleffanna. Mootummaan Itoophiyaa ajjechaa qofa osoo hin taane humna waraana command post jedhamu uummata irratti bobbaasuudhaan mirga lammiilee Oromoo sarbuudhaan uummata keenya jumlaan hidhuun qe'ee irraa buqqisuu, mana irratti gubuu, dubartii humnaan gudeeduu, miseensotaa fi deeggartoota jaarmiyoota morkatoota doorsisuu fi sodaachisuudhaan Oromiyaa shororkeessaa jira. Hagaya bara 2018 takka bara 2018 keessa jila mootummaa Itoophiyaa kan gara Oromiyaa xiqqoo dhufee waliin wal arginee mul'ata kaayyoo akeekaa fi imaammata mootummaan Itoophiyaa higareef qabu keessattuu dhimma tokkummaa, dhimma bilisummaa hunda caala ilaalcha mirga hiree murteeffannaatiif mootummaan Itoophiyaa qabu gaafannee turre jaan. Kunigaa dhaaba gartee kan tokkummaa Musliima Oromootu gaafa asii Ameerikaa irraa ummata musliimaa bakka bu'anii gamtaadhaan ulamaan asii wal qabattee dheete kana gaafatan waa'ee keessattuu mootummaan Itoophiyaa gartee mirga hiree ummanni keenya murtii mataa isaaf murteeffachuudhaan wal qabatee jechuudha. Itti fufagame. Haa ta'u malee akeekni mootummaan gaafa san qabate ittiin hawaasa bal'aa goyyomsaa ture sun bifa jijjiiratee nutti galgalfatee badii jajjaboo yeroo itti gaggeessu jiru argina. Kallattii dogoggora kanarraa deebi'uun barbaachisaadha jennee amanna. Kun egaa dhaamsa ejjennoo isaaniiti jechuudha. Wanni amma dura isaa mootummaa Itoophiyaa waliin biltsiginnaadhaan wal mari'atan ilaa oofisa isaanii dhaquudhaan wanni isaan waliin haaswan yeroo san keessatti kaayyoo waa'ee gartee imaammata mootummaan Itoophiyaa higareef qabu keessattuu dhimma tokkummaa, dhimma bilisummaa hunda caala ilaalchisee mirga hiree murteeffannaa fi mootummaan Itoophiyaa qabu gaafatanii turan jechuudha. Hawaasa irratti
khanaga mootummaan akkaataa yeroo sanitti isaan simateetti haasee waliin waan bareedaa ture garuu immoo dhawaatan wanni isaan baalamanuu seesanan jijjiiramaa dhufee jaan jechuudha hayame muslimoonni oromoo ameerikaa maal jaan jechuudha nuti muslimtoonni oromoo ameerikaa kaabaa jeequmsaa fi shororkaa waggaa lama ol magaalaalee oromiyaa keessatti deemaa ture irraa kan ka'e mootummaa Dr. Abiyyitti hedduu gadduu keenya ibsachaa ragaalee qabatamaa harkaa qabnu keessaa hanga xiqqoo takka qofa fakkeenyaaf asii gaditti dhiheessina jaan amma ragaa waliin waan mootummaan kun dalagu jiru dhiheessinaa jaan jechuudha ajjecha ijoollee daa'imman irraa eegalee hanga manguddoo umrii 70 hanga 80 gahutti ilmaan oromoo kumaantamaan hidhamuu reebamuu gudeedamuu saamamuu ajjeefamanii waraabeessaaf kennamuu isaanii ragaa harkaa qabna waan kana hunda ragaa harkaa qabna jaan jechuu eenyutu akkana jaa dhaabni tokkummaa musliimoota oromoo ameerikaa kaabaa jechuu haya keessattuu dhihaa fi kibba oromiyaa irraa intarneetii bilbila elektrikaa fi bishaan kutuudhaan ummata dararuun jumlaan hidhuun mana irratti gubuun qabeenya irraa saamuun yakka ummata irratti hojjetamaa jiru kana addunyaa dhoksuuf odeeffannoo awwaaluun ragaa qabatamaadha mootummaan waan kana hojjechaa aljaziira irratti bahee kunno nuti intarneetii ummata keenya irraa hin cirre jechuu naannoo fakkeenyaaf wallagga irratti intarneetii tiriikaa bishaan faa ciranii turan aljaziiraan gaafii kana osoo ragaa qabu gaafate dhaaba gartee biltsignaa nama bakka bu'u gaafate jennaan nuti abadan hin cirre jaan jechuu kun kijiba guddaa dhaabni tokkummaa oromoo muslimaa oromoo ameerikaa kaabaa kana hordofee ragaadhaan akka gartee isaan ummata keenya tirkaa fi kana hundarraa muran ragaa qabna jechuu fakkeenyaaf jalqaba ji'a waxabajjii irratti haati harmeen ijoollee sadii waan ijoollee isii ittiin guddifattu argachuuf osoo carraaqxu humna waraanaatiin gara jabeenyaan guyyaa adii iddoo isii keessatti ajjeefamte subhaanallah obboleeyyan sadii maatii tokko keessatti dabareen ajjeefaman obbo Ashagree fi adde Addash haadhaa fi abbaan oromoo qabsaawaa oromoo tokko ilma keessan fidaa jedhamanii humna waraanaatiin gara jabeenyaan ajjeefaman umriin manguddoota ajjeefaman kana gara waggaa 80 ni ta'a qeerroo fi qarreen oromoo kan to'annoo mootummaa jala jiran mana hidhaa keessaa fudhamanii ajjeefamuu reeffi isaanii bosona dagala oromiyaa keessatti darbame bineensaan nyaatamuun oduu guyya guyyaan dhageenyuu fi hawaasa keenyatti gadda guddaa ta'ee jira fakkeenyaaf obbo Muhammad Amin Siraaj osoo hojjetaa mootummaa tahee jiru ati miseensa jaarmee morkotootaati jedhamee baha oromiyaa harargee keessatti ajjeefamee reeffi isaa bineensaaf kennamee jira guyyaa muraasa dura qeerroo Saadiq Haajii hidhattoota mootummaatiin konkolaataa isaa keessatti ajjeefamee jira ji'a waxabajjii kana keessa dargaggoonni oromoo lama isin miseensa ABO'ti jechuudhaan mana ofii keessaa fudhamanii Finfinnee keessatti humna tika mootummaa Itoophiyaatiin gara jabeenyaan ajjeefamanii jiran guyyaa muraasa dura sheekni muslimaa fi lubni kiristaanaa ajjeefamanii jiran hidha mootummaan Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa har'allee akkuma mootummaa duraanii miseensota deeggartoota qeerroo fi namoota kallattii siyaasaa fi imaamata mootummaa Dr. Abiyyi hin deeggarre hunda guyya guyyaan mana hidhaati guuraa jiraachuu hedduu nu gaddisiisee jira ummata buqqisu mootummaan Itoophiyaa buqqeensa ummata to'achuu dadhabuu qofa osoo hin taane kallattii siyaasaa dogoggoraa hordofuudhaan walitti bu'iinsa hawaasaatiif sababaa guddaa ta'aa jira sababa kanarraa kan ka'e buqqeensa ummata kan dur caalaayyuu babal'achuun hedduu nu yaaddeessee jira bulchiinsa waraanaa command post mootummaan Itoophiyaa kallattii siyaasaa fi imaammata dogoggoraa hordofuudhaan maqaa command post jedhamuun humna waraanaa seer malee ummata irratti wabbaasee jeequmsa babal'isuudhaan nagaa ummataa booreessaa jira bulchiinsa seeraa dhablummaa kan waraana mootummaatiin hoogganamu kanarraa kan ka'e dhiyaa fi kibba oromiyaa keessatti lubbuu oromootaa hedduu qisaasamuu ragaa amanamaa fi qabatamaa harkaa qabna naannolee oromiyaa hunda keessatti yakki wal fakkaatan humna tika mootummaatiin mootummaa irratti raawwatamaa jira
ummanni keenya gaddaa fi gadadoo gidiraa qaamni mootummaan isarraan gayu halkanii guyyaa himatullee mootummaan itti gaafatamummaa ifirratti fudhatee yakkamtoota seeratti dhiheessee hin beeku. Dhiheessaas hin jiru. Ajjechaa fi adamoon qeerroo fi qarree Oromoo irratti adeemsifamaa jiru kun kaayyoo ummata Oromoo humnaan shororkeessuudhaan jilbifisifnee of jalatti bulchina akeeka jedhu of keessaa qaba. Waraanni mootummaan Itoophiyaa Oromiyaa keessaa bobba'uudhaan baadiyyaa fi bosona Oromiyaa gubee lubbuu namaatii fi beeyladaa qisaasee deeggartoota ABO barbadeessuuf biyya gubee jedha. Bosonni mootummaan gubu beeyladaa fi namoonni mootummaan ajjeefaman ABO waliin hariiroo tokkollee akka hin qabne ragaa qubsaa qabna. Kana jechuun ummataa fi beeyladaallee isin deeggartoota ABO'ti jedhanii ABO maal olleesse akka dhaaba tokkotti mormii isaa dhiyeessee karaa sirnaatiin hawaasa keessa dabalamee dalaguu jira. Isin dabballee deeggartoota ABO'ti jechuudhaan ummata ajjeechaa dhaabaa jechuu jiran jechuu gamtaan ulamaa Oromoo Musliima North Americaadha jechuu. Gabaasa dhiyeenya kana dararaa fi shororkaan humna waraanaa mootummaa Itoophiyaatiin Oromiyaa keessatti deemaa jiru hedduu qalbii nama cabsa, nama aarsa, nama dallansiisa. Jaarmeenii idil addunyaa kan mirga namootaa fi kan mirga namoomaatiif falmu Amnesty International gabaasa dhiyeenya baasee keessatti haala shororkeessaa Oromiyaa keessatti ibse. Dr. Abiy hatattamaan tarkaanfiilee asii gaditti tarreeffaman akka fudhatu gorsa kenneef. Tokko, gorsi Amnesty International qaamota mootummaa Itoophiyaa hedduu ilaallatu tahullee adda durummaadhaan Dr. Abiyyin laallata jennee amanna. Kanaafuu nu tokkummaa Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaa yaa Dr. Abiy dhaggeeffadhu. Tokko, waraana hidhachiisee ummata keessa bobbaase hatattamaan ummata keessaa baasee kaampitti waraanatti akka galchu gaafanna. Tokko gaafin dura dhaggeeffadhuudhaan si deebi'a. Yaa Dr. Abiy kabajamoo Prime Minister Itoophiyaadha. Gaafin dura iyyannaan dura kabajaadhaan safuudhaan seeraan bifa hundaan wal qabatee akka namoonni si gaafan waraana hidhachiisee ummata keessa bobbaase hatattamaan ummata keessaa baasee kaampii waraanatti akka galchu gaafanna. Bakka jirtu irratti Allahu Akbar jee irrannaa barreessi. Lammaffaa qaamota mootummaa Itoophiyaa keessattuu miseensota raayyaa ittisa biyyaa fi humna tika ta'uudhaan lubbuun ilmaan Oromoo galaafatan hunda hatattamaan seeratti akka dhiyeessu gaafanna. Gaafiin lammadaa kan dhaaba gartee ulamaa tokkummaa Oromoo Musliima North Americaadha, kaaba Ameerikaadha jechuudha. Gaafiin lammadaa qaamota mootummaa Itoophiyaa keessattuu miseensota raayyaa ittisa biyyaa fi humna tikaa ta'uudhaan lubbuu ilmaan Oromoo galaafatan hunda hatattamaan seeratti akka dhiyeessu gaafanna. Sadaffaa qaamni mootummaa Itoophiyaa irraa walabate gidiraa ummata Oromoo irratti raawwatamu qoratu hidhaa ajjechaa reebicha saamicha gudeeddii dubartoota Oromoo duguggaa sanyii fi manaa fi bosona Oromiyaa qoratee dhugaa ifatti baasuu hatattamaan ijaaramuu gaafannaa jaan. Nutilleen jaan akka qaama walabaa akkasitti keessatti hirmaachuudhaan dhugaa ummataa ifa baasuuf fedhii qabaachuu fi qophii ta'uu keenyallee asumaan ibsina jaan. Afraffaa akkuma beekamu sabni Oromoo Itoophiyaa keessatti namaa fi lafaanillee tokkoffaadha. Biyyattii tana sirnaan bulchuudhaaf roorroo fi duula ummata guddicha kanarratti raawwatamu hatattamaan dhaabuun dirqama. Kun ta'uu baannaan Dr. Abiy dhaggeeffadhu. Kun ta'uu baannaan biyyattiin gara diigamutti deemuun isii waan hin hafneef hatattamaan biyyattii tana sirnaan bulchuudhaaf roorroo fi duula ummata guddicha kanarratti raawwatamaa jiru hatattamaan dhaabuun dirqama. Dhumarratti
gidiraa mootummaan Itoophiyaa ummata keenya rangahaa jiru hadheeffannee balaalleeffachaa lubbuu ilmaan Oromoo kan osoo haqaaf falman wareegamanii fi namoota cubbuun ajjeefaman hundaaf gaddi nutti dhageeme hedduu guddaa ta'uu ibsanna. Saba kanarraa waan dhalanneef yeroo ummanni keenya hawwootiin, abbootiin, manguddoonni, sheekkoonni, luboonni, shamarran, sooreyyiin, dureeyyiin, qeerroon, qarreen fi daa'imman Oromoo cubbuudhaan ajjeefaman nullee harka maranni akka hin teenye hubachuun barbaachisaadha. Akkas jedhan gaboo. Roorroon ummata keenya irratti raawwatamu hatattamaan akka dhaabbatu mootummaa hubachiisuu fi yaadachiisuun akkasumas haqaa fi mirga namoomaa saba keenyaa tiksuu fi ittisuun dirqama keenya jennee amanna. Kanaafuu adeemsa amma itti jiru irraa mootummaan yookaan of hin qusanne ta'e rakkoo saba bal'aa kana irraa gahuuf deemu hunda kan itti gaafatamummaa fudhatu mootummaa biyya bulchu jiru ta'uu asumaan wal beeksisuu barbaanna. Nuti ulamaa'in Ameerikaa kaabaa jechuudha ja'anii barruu isaanii xumuran toora qunnamtii barbaaddan United Muslim Oromo of North America 2400 Meneha Avenue Minneapolis Minnesota 55404. daawwattoota fi hordoftoota keenya ibsi ejjennoo gamtaa tokkummaa Musliima Oromoo Ameerikaa kaabaa kan gartee arraantana magaalaa Minnesota Minneapolis keessa Masjid Tawfiq keessa dhaabbatamee waltajjii guddaa Islaamaa kan Oromoo guddaan arraantana achirraa gartee labsa kanaa fi ibsa ejjennoo dabarsee jira. Kana gaa mootummaan yeroo gabaabatti hatattamatti waan kana dhaggeeffatee waan sirreessuu qabu sirreessee ummataaf waan ummanni barbaaduu fi ajjechaa fi hidhaan hidha ummatarraa dhaabuu qabu dirqama qabu fudhatee hawaasaaf deebisaa gahaa ni kanna jennee abdii qabna. Akkasumatti nuti akka nama tokkotti ani akka nama tokkotti akka Naasir Hamzaatti ani dhaaba tokko keessaa sin jiru argeeffadhu. Ani dhaabni kiyyaa dhaaba hawaasaati. Dhaabni kiyyaa dhaggeeffadhu. Dhaabni kiyyaa saba kiyyaa guddaa kan gartee sagaleen isaa ukkaamamaa jirtu ani sani. Nuti akka hawaasaatti dubbanna malee akka dhaabatti bakka takka hin dubbannu. Garuu dhaaba sirrii hin jirre qeequu, dhaaba sirrii jiru faarsuu, dhaaba sirrii hin jirre deeggaruu dhabuun dogoggora jira jechuun kuni mirga uumama rabbii nuu kennee jiru jechuudha. Dhaggeeffadhu. Feetu abaa odeeggari, feetu bilisiginnaa deeggari, feetu kaafaa odeeggari kan barbaannu nuti. Dhaaba fedhii isaatii fi dantaa isaa hin dursine. Fedhii fi dantaa fi mirga namooma hawaasa isaa dursu. Gaafii ummata isaa kan deebisu. Dhaggeeffadhu. Hawaasni kiyya nyaatee dhugu jira. Mootummaan kuni waraana biyya keessa babbaasee jiru dirree kaampii waraanatti akka deebisu guddaan tokko. Amma magaalaa irra hedduu Itoophiyaa keessatti waraanni kornaan jira. Waan lubbuudhaan arraggee wallahi na raffisaan jiru. Joollee qabanii yoo qaban halkan joolleen yoo kophaa isii baate akka nama biyya eeguu fakkaatee waraanni ilmaan keenya garafee tumee qarshii yoo kishaa qabaatan kisha isaan irraa fudhata. Yoo kaameraa isaan qabaatan kaameraa irraa fudhata. Namni deebi'ee isaan gaafatu hin jiru. Amma keessattuu ganda gartee garaada ganda jaamu, ganda dirree dhawaa, ganda garaada ganda jaamu. Waraanni kornara inni irra hin jiru. Dirree dhawaa tana bakka isaan hin jiran. Lubbuu ijoolleen dargaggoo ammaan tana tan mul'ata heddummeessitee hawaasa kanaaf sagalee taatee bakka hedduutti hawaasaaf gartee waan barbaachisummaa daleedu. Lubbuudhaa amma halkan kophaa isiin deemtu. Lubbuudhaa hawaasaan alatti bakka takka deemuu hin dandeessu. Waan ani ija kiyyaan argee fi waan ani qoradhee irra ga'e jechuudha. Kana kan gaafannu kabajaadhaan, sirnaan, safuudhaan jechuudha. Dhaggeeffadhu. Osoo hin lolletti, osoo miira keessan seennetti, aboo hawaasa keenya nagee kannaaf. Mootummaan ummata keenya gartee waraana biyya keessa facaasee ummata keenya tumuu keessattuu waraanni kun waraana gartee ummata keenyaaf rahmatallee godhuu miti. Waraana gartee keessan
sabab biraallee ta'u dhaaba biraa bakka bu'ee ummata keenya gartee ukkaamsu sodaachisu yoo ati gartee fedhii fi dantaa fi deeggara isaanii hin taane si hidhuu si jeesuu si jeesanii bakka buutee teete namni arkulleen hin jiru jechuudha. Kana ana qofaa miti ragaa Amnesty International tu jira. Amnesty International gorsi guddaan inni dhiiseef kana qaamota mootummaa Itoophiyaa hedduu laallatee ta'ullee adda durummaadhaan Dr. Abiyyi laallatee waan hedduudha isaan irra barreessan. Kanaafu ummata keenya yaa biltsiginna nuti akka ilma namaatti isinirraa rakkoo hin qabnu. Rakkoo hin qabnu gocha keessanii fi ilaalcha keessanii fi kaayyoon teessan kaayyoo hawaasaatii miti. Gochi isin hojjechaa jirtan wanni isin hojjechaa jirtan waan gartee uumaman rabbii waliin illee wal faalleessu waan amantiidhaan illee wal faalleessu waan gartee seera addunyaatiin illee wal faalleessu. Kanaafu ajjechaa fi saamichaa fi reebinsa gudeeda ummata keenya irratti gaggeessaa jirtan irra if qusadha. Dirreen namni dimokiraasiidhaan yaada isaa ibsatee mootummaa jaalatus jibbus waan fedhe mootummaa kana gartee naaf hin taane jee dubbatu mootummaa faarsuu mirga inni qabu ummataaf lakkisuu danda'uu qabdan. Sheekootii ajjeesaa jirtanis ajjecharraa dhaba. Qeesota ajjeesaa jirtanis ajjecharraa dhaba. Manguddoota ajjeesaa jirtanis ajjecharraa dhaba. Dhaggeeffadhaa. Kana ta'uu baannaan dandeetti rabbi nuu kenne hunda rabbi irratti hirkannee qaama mootummaan international courtii karaa barbaachisaa ta'een barruudhaan sagaleedhaan dhaamsa keenya bakkaan geenye seeratti akka dhiyaattanii adabamtan waan kana godhurraa if duuba hin deeminu. Abbaa kiyyallee maaliif hin taaneeti? Obboleessa waliin dhalanillee maaliif hin taane? Yoo haqarra hin jiraanne si gorsuun qaba, si dubbachuun qaba, adabamuu qabda. Yoo naan haqarra hin jiraanne na sirreessi. As anybody namni tokko gara hin jiru garuu immoo namni Oromoo tokko namni manguddoon itti ergamtee hayyuun itti ergamee sheen itti ergamu harka namaa hin darbu. Kanaafuu nuti amma akka abbootii amantiittis akka gartee siyaasattis akka namoomattis akka gartee dhalatoota biyya sanittis kabajaadhaan sirnaan aboo ajjechaa ummata keenyarraa dhaaba zulmi dhaaba ummata keenyarraa. Kana dhaamsi guddaan nuti paartiilee taanee fiiguufillee dantaan qabna. Paartii hedduutu jira. Paartii dhugaadhaaf dhaabbatte, ta haqaaf dhaabbatte, ta sagalee hawaasaa ta'uuf dhaabbatte, ta gaafii ummata keenyaa amata 150 amata 50 dila arraa dabre ummanni keenya irratti ajjeefame. Qarree fi qeeroon irratti du'e hidhame gaafii ummata keenyaa kan sabaa sablammoota kan amantii hunda gaafii mootummaa gaafii ummata kanaa hunda kan nu deebisu barbaanna. Biyya teenya beelarraa nu baasu, gartee qaroominaan duratti biyya teenya oofu, gartee hoggayyuu komii mootummaa komachuu jalaa nu baasu, kanu boonsu, gartee mootummaa addunyatti gaarii fakkaatee biyya ofii immoo ajjechaa fi hidhaadhaan gartee cunqursu ukkaamsu saniin barbaanna. Nuti nama mana isaa qulqulleeffatee qe'ee isaatis ala isaatis barandaa isaatis qulqulleeffatu barbaanna. Osoo ilmaan keenya beelaan dhumanii, osoo hayyoonni keenya gartee ajjeefamanii, osoo gaafiin ummata Oromoo wanni gartee isaan kaleessa ajjeefamaniif hidhamaniif gaafiin isaanii takka osoo hin deebine kursirra taa'anii alagaadhaaf tolu, alagaadhaaf bareedu, alagaadhaaf gartee afaan mi'eeffatu ummata keenya immoo gaafii isaa callisanii itti ilaaluun mootummaa kaleessa osoo qawwee takka hin dhukaasne karaa hiriira nagayaatiin kaleessa dhiibbaatti goonee akkuma buusnetti kunilleen bu'uudhaaf karaan sun osoo nuti rabbiin nun oofnetti if beekee oftee
hawaasaaf ta'ee biyyaa tolee namaa tolee sa'aa tolee hawaasaaf akka tolu gaafachaa jirra jechuudha. Kana gaawanii jechaa jirru. Meegaa dhiyaadhaa boo daawwattoota keenya hordoftoota keenya mi'ama gara barruu teessaniitiin dubbisa. Ati kamiin paartii kamiin deeggarta? Mee amma gaafiin isin gaafii gaafadha rawaan feetan isiniif hin deebisa. Hanaan laaf ati paartii kam deeggartaa naan jetti. Paartiin an deeggaru ani paartii Jawaarillee hin deeggaru, ani paartii Abaawolittillee hin deeggaru, ani paartii Kaafaa'ootis hin deeggaru, ani paartii tokkollee hin deeggaru. Paartiin ani deeggaru paartii hawaasni guddaan naaf taha, na bulcha, sagalee tiyya, mirga kiyya naa falma, nama gartee safuu qabu, nama gartee haqa hin nyaanne, amanaa hin nyaanne jee hawaasnitti amanu. Ani hawaasa malee ani dhaaba tokko miti. Dhaaba immoo dhugaadhaaf dhaabbate. Dhaaba dhugaadhaaf dhaabbate Kaafaa'oos haa ta'u, Abaa'oos haa ta'u yoo inni dhugarra jiraate shakki takka malee dhaabni hundinuu anaaf walqixa yoo inni dhugarra jiraate. Dhaggeeffadhu. Kana jechuudha. Ejjennoon tiyya tanaan. Gaafii biraa gaafadha warri yeroo hedduu konfiis taatanii jirtan waa'ee dhimma kiyyaa kanarratti. Karimu Khalil Rabbi si haa fayyisu inshallah. An dhiifama si godheen jiru waan feete qaree. Qaaqi waan feete. Qaaqi. Barana namun qaaqaa jeeber. Nuti yeroo dubban obboleeso. Barakallahu fiikum. Tokko nu jibbu kumantamii nu jaalata dhaggeeffadhu. Tokko as keessa lefti fudhatee bahu. Hedduu rumii tana seenuudhaaf warafaa qabatee taa'u jira. Sanuma ol neena nuti waa takka jaalala namaati dubbachaa jiru dhaggeeffadhuun. Dhaggeessaa miti. Rakkoon jiru namni amantii tokko yaa akhi amantiin hundeen isii bar dhala namaa kana akka namoomatti namni akka namaa ta'ee kabajamee jiraachuu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni dura waa'ee namoomaa waa'ee ilma namaa dhala ilma namaa namni tokko namatti haa jiraatu jechuudhaaf akka ergamee beektaa. Namni tokko namatti yoo jiraate rabbillee gabbara. Yoo nagee qabaatee masgidallee dhaqee salaata. Dhaggeeffadhu. Namni dura dubartii gudeedamaa turte, ajjeefamaa turte, dubartii lubbuudhaan ajjeesaa turan ummanni Arabaa dur. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhufee mirga dubartiitillee dubartiin walqixxummaadhaan akka namatti, akka ilma namatti, akka haadhatti, akka obboleetitti ulfina isiidhaan maltu akka arkattuuf Rasuulli sallallahu alayhi wasallam Rabbiin Quraanatti buusee Rasuulli Rabbiinleen dubartii mirga isii ajjeefamurraa baasee namni kana mirga dubartiitillee dura argamsiise Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin Quraana keessatti dubartiin Rabbii gabbaruu keessatti walqixxummaa dhiiraatiin waa takka garaagarummaa hin qabdu jira Rabbiin. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات الله بودر مالجي والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ربين إرتج ربي رافوتمي دبرتي إسي ربي رافوتم تجا إسي ربي راف ديرتي خراها كاكبت تجا إسا إرتج ربي راف ديري خرا ربي كبت تجا. ربين أدانهم في اللي دبرتيس ديراس لا المرقة. ربين قرآن خيسا دبتي هذا في أبا خيسا كبجاجا. ربين قرآن خيسا دبتي ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. أبو إلمنا ما خان اتدامني جا دام سجبا اتدامني أججت باسني جا ربين هاتي سنتنا تلتي أولا حملته أمه هاتتهم برجا سبات لتيا haala gartee cimimuu rakkoo meeqa keessatti haala hadheeffataa meeqa keessatti kurhan if jibbaa rafuu hin dandeenye taa'uu hin dandeenye haala kana keessatti dhibbaadhatte dubartii Rasuulli sallallahu alayhi wasallam yaa Rasuula Rabbi namni akkaan irra jaalatamaan eenyu jee gaafate saaftichi tokko haadhateeti jeen
haya taraa lammadatis eenyu je qabte haadhatee jeen sadaffaa haadhatee jeen dubartiin akkanatti mirga dubartii ta amma yeroo gargar shari'aan dubartii dhaga xiqqeesti jaan la akhi adeero dubartii akka isii malutti ulfina namni tokko kanniniif amantiin kanniteef akkasumatti haqa keessatti rabbiin waan baallama guutuu keessatti rabbiin quraana keessatti waa'ee astronomi irraa dubbata jechuu waa'ee ji'a irraa dubbata waa'ee baatii irraa dubbata warri amantii saayinsii sin dubbatinaa jechuuf deemtanii du'a la wallahi warri siyaasa amantitti haajama amantiin immoo siyaasatti hin haajamtu kana hubadhu maaliif ummata siyaasaa kana qaceelfama namni kannuuf amantiidha hubadhu biitii Ameerikaa tuni seerrii isii irra guddaan eessaraa dhufa beeta amantii keessaa burqa amantii keessaa dhufa seera nama waa balleessu adabuu amantirraa burqa eegas booda gartee namni ashaashalaa dhufe malee hundeen isaa amantiidha seerri tokko gizee dhufu kana hubadhu osoo arraan tana Dr. Abiy amantiin tun shoora guddaa hin taphattu osoo beeke Tigraayitti manguddoo amantiin ergatu sila sababa waan bilisiinaaf galeetu siif hin galle maal si goona haya gaafadhu gaaboo mee barre yeroo gargari publicaaf akkanatti maayikii banuun gaariidha gaafadha waan feetan mee irraan tana tokko dhaaba kam deeggartaan jee an dhaaba gartee rabbii fi rasuul haqa rabbii fi rasuul kan namooma kan ilma namaa kan bineensaa yaadu kan biyyaa fi biyyeef tolu kan dachii fi samiif tolu kan namaaf sa'aaf tolu kan mukaaf citaaf tolu dhaaba akkasiitiin deeggaraa diroo walii gallaa kan dhugaa waliin dhaabbate taana gaa'oo meega asbabaa mee ijoolleen gaafii qabdan akkasi hunno biyyateetiif duun shahida man qutila duuna maalihi fahuwa shahidun je namni qabeenya sarrattuu du'e boo wareegamaadha jabar rasuuli sallallahu alaihi wasallam qabeenya addunyaa keedhisi jaartii tiyya namtichi tokko dhufee jaartii tiyya na jalatti roorrisu yoo dhufe osoon jaartii tiyya irraatiisu yoon du'e rabbi biratti ani ulfinaa fi kabajaadha beekee haalitti tutu qabeenya kee nama mana keessisaa dhufe osoo ofirraa dhoowwitu du'uun rabbi biratti akka shahidatti beekamta kana hubadhu adeeroo arra commentiin dubbisaa dhiisa mee jechuun barra maalitti amanna beeta transparencytti amanna namni tokko waan dhugaa jirtu wal dura qabutti amanna jechuu hakomii qabu gaafii qabu waa gabba'u waliin haasuina mootummaa sila mootummaan akkana naa waliin haasiniin fedha beeta mee gaaf tokko taayyee faana afeera please Dr. Abiy Lena afeera yoo dandeessan yoo Dr. Abiy dhamsanaa dhage guyyaa tokko waliin haasawuun barbaada dhimma mee kaayyoon isaa maaliif ajjecha ummata keenya irraa hin dhaabne waan jechuu walii gallaame waa'ee lagaa biyya Abbaay maal jettu san nama bakka godhannee jirra san akka nama tokkotti araarri jiraachuu qaba karaa nagayaatiin sirnaan fixamuu qaba waa'ee biyya bishaan Abbaay wal qabatee lolan barbaannuti loli dilaarraa goone nuga walii gallaame lolaan wanni furmaata argatu takka illee hin jiru lola takka illee hin barbaannu yoo mootummaan dhagaa jiraate karaa nagayaatiin ollaa keenya wajjin nagee argannee adeeroo nuti ummanni keenya nyaatii hin quufne walii gallaame enerjii lolatti gartee jijjiirru san jaalalaa fi kabajaadhaan gartee sharing is caring hawaasni Egyptiitis hawaasa keenya hawaasni Itoophiyaatis hawaasa keenya biitii adda addaa taatu malee hundinuu uumaa rabbiiti gabroota rabbiiti lubbuun takkaleen ajjeefamuu hin jaalanna waraanni tokkolleen ajjeefamuu hin jaalanna biyya keessattis nageenya argamuu qaba ollaa keenya walis nagee argamuu qaba waa'ee bishaanitii walaalchisee qooda misraan argachuu qabdu khagartee nu rakkisne karaa nagayaatiin walii galteedhaan gamtaadhaan on mutual interest gartee haqa keenya osoo irra ejjenne haqa isaanii osoo irra ejjenne manguddummaan safuu qabdu
haqabeetu rabbii fi sabaa sablammoota gartee hin balleessine karaa nagayaatiin manguddummaan walaba taate interestii nama tokkollee osoo hin caalchisne karaa manguddummaa nagayaatiin haa gaggeeffamu kana amannaa jechuuti. Lubbuu nama tokko akka maqaa bishaaniitiin ajjeefamtu barbaannu. Never. I don't support any killing of innocent life. This needs to be talked. They have to come to the table. They have to have a mutual I know they both have mutual interests, but at the same time somebody has to say the right thing and they have to come to agreement and they have to save a life. You know, our goal is how can we save a life? Lubun takka akkamiti nagar katira. Haya gafi biratti deebi game ibsa jonno gafi qabda. Khalas gafi bira yon jiranne. Asmaratini isin ragababsa. Isa naman arabsina kullu naman njena kullu yechun wan sin tatis mbeno isa arabsina isa please khanu arabsu if arabsu jira khanu wadu namni nama arabsu if arabsu jira khanu wadu garu anta kan damaf nama arabsuf rasuli rabbi sallallahu alaihi wasallam ya rasuli sahaba sati dufe أتدرون ما المفلس جين يا صحاباتي يا أين ينمني هي سينما يجون بيتها جانين الرسول صلى الله عليه وسلم هي سينمات يجون نما دباتا نما واتكن كم يجون نما أكمي جيغا في الرسول عليه الصلاة والسلام المفلس جان صحابان اتخيست إفلال تقافي غنا ملا درهم له قرتي نما قرتي درهما كمني نما هورين كمني كبينين كمني takkanama disti tinyatu fi nyata wan ittibilcheefatu fi wan nyaate dhugu hin qabne jan hiyyeessa namaati jechuun rasuuli rabbi akkasii miti jan alayhi salatu wassalam al muflisu jeen nama dhabaataadha nama zero namaati nama takkan qabne jechuun jeen rasuuli alayhi salatu wassalam nama gartee nama arrabsuu yaa nama gartee nama hamatuu yaa nama dhiiga nama gannaquu yaa nama zallamuu yaa nama arraba isaa nama dheeratee nama arrabsuu yaa nama gartee خيستو نما دوبرتي تكا زنان دليني خرقان قمن هقو إسين زنا دليدو رقان أفور أكا غرتي إجان أكا نغرتو خانت تيقو قامني سالا والكيسا سينو يوهن أرقين دوبرتين تكا زنا دليدي يتمك آبا ليسون فول ربي تسي تكيسا كمالي تكينيا قدارا أكا سمتي أماس نما غرتي نما الربسو أكا متي جانغا قويا كياما حالا حجي قولين لفجي bar areeda guddaa qaba imaamata guddaa qaba salaata sheekha guddaa takkaamuu nama soomana soomu nama hajii godhe nama sadaqatu guyyaa qiyaamaa gidduuf hajiin isaa zero soomanni isaa zero sadaqaan isaa zero maali jennaan nama inni arraabseessan tuutu irraa fudhate hajii isaa salaata isaa soomana isaa sadaqaa isaa tana akkana zinaa daleedii jaanimi salaata isaa fudhanii kannaniif jedhe خنا فرشو دوغي جار رب سامتي صلاة زكاة إساف ودني خننجي دومي زيرو تيافا جنم نخون هي سنمات يجون نمكسي نمني نمرسو علماء غري نما إسا همتو نما إسا ربسو جيفتي جي سنيف أنا ما ورس قب ما نرسو أن دوايم قرافو نما أبو ربين إسنها أرارمو ربين دليتي سنتقو في قد اللي إسنها ديسو ربين مكاخيان ناصر ربستنجي ربين أبدا إسنين كمين دوا تو سبباخ يت إسني توفي تنجرا تو إسني توفي ربين إجاتي جرا إسنام بيسو ربين سبباخ يان إسنين لين كابين هنو إسني توفي تنجرا تو هركا خيرتين إسني توفي لال برخان إسنا ركبتو إجاتي جرا اللي هفا أني ناصر تنوتي آريجتني تسريبان لبنا قرومو قبري تيسني في رحمة قدا لبو تيسني في رحمة قدا ولي قلامي نوتي واني قاقا جروف إسني في لبو تنيا في لمي كنيا في كان هو بدو
fedhii aangoo hin qabnu masaraa mootummaa keessa seenuu illee qabu hiree masaraa mootummaa keessa seenuudhaaf Ameerikatti irra qaba stink jibuun wallahi thumma wallahi stink jibu rahmata rabbiitiin beekumsa kiyyaa fi dandeettii kiyyaan osoo hin taane rahmata rabbiitiin fedhii rabbiitiin yoon masaraa mootummaa Ameerikaa keessa seenee jee yeroo gabaabaa irraan fudhatu yeroo gabaabaa ittiin haajamu kanaa miti hojiin kiyyaan hojiin kiyyaa hawaasa kiyyaa diina barsiisuu barachuu kana hojiin kiyya guddaan namni masaraa mootummaa keessa seenuu irra guddaa hiree tanan argatu dhaggeeffadhu kanaafu hojii guddoo harkaana qaba saniifuun barbaada waan asii iyyuu wanni istiin fakkaatin kanaafu hadara salaata keessa naa kannaa jirtan na arrabsa soomana keessa naa kannaa jirtan giseen arrabstan ani hadiyaan isinii kanna namni maaskii hin qabne hadiyaa maaskii anaatu gabitaaf خلاص يا أكسي قابو بارك الله فيكم أسمرتي قابو بنا أرى مدركيني سنيباني ورقا مدركين كي سني ديادا Jimma bakka hin buutu jeni tokko aboo jimmaan baleesoo jimmaan barnarraa fi sirrallee guddoodha jimmaan tuqina jimmaan biyya kabajaati biyya ulfinaati dhiisaa jimmaa dhiisaa jimmaan tuqina wanni hubachuu qabdan akkuma jimmaan ummata gaggaarii qabdutti akkasumatti keessaas jira akkuma Harargeen ummata gaarii qabdutti akkasuma keessa jira meeqaan tamii jira nuti Harargee jiru fakkeenyaaf dhaabbatee ummata keenya akka malee balleessaa jiru hedduu jira kanaafuu ummanni sun Harargee bakka bu'uu hin danda'an ummanni kaanis Jimmaa bakka bu'uu hin danda'an kana hubadhu ummata hunda keessa jira kanaafuu dhiisa nama tokko inni abbaa fedhe deeggaruu mirga qaba nuqaaqullee mirga qaba dhiisa biyya maqaan naman dhohina dhiisuma komadha dhiisa adara walii gallaame wanni kun hawaasa keenya keessaa baduu qaba amma fakkeenyaaf yoo nama tokko waa balleessetti harar nama san wanti balleessite hin qabdu itti gaafatamummaa qabdatu ana kan itti gaafatamu ana rabbiin akka hararitti miti kana qaxxa'u akka namatti na qaxxa akka hojii kiyyatti rabbi maal jedha man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha وما ربك بظلام للعبيد نمني تلتو دلقي لب مساتف غاري يادي غاري دلقيجا ومن أساء فعليها نمني همتو دلقيس لب ما إسام ميدي رب سبحانه وتعالى خنافو قوسا في بيا في قندسا هنك أبتنا نمتك ولي قلنامي إني نس حقو إني بيخوت وكسي تديسا ولي قلنامي ما عرفتنا خيسا هواسا هيريتنا برسيسو مربادة سيقلي ummatan arrabsuuf deebisuun taane akka gartee nama islaamummaa tana keessa guddatetti hiree tana fayyadamee wallaalaa kiyyasan barsiifatuun dirqama kiyya rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam ummanni xaa'ifni yaadattan dhagaadhaan tumanii dhiigarraa yaasanii arrabsanii waa meeqa jaaniin hin abaarre ummata san osoo gartee Jibriil aboo gaara kanatti kaasnamu rabbiin gaafateen laalaa jeen Allahumma ighfir liqawmi fa innahum la ya'lamuun يا ربي هواسك يا غناف أمتك يا غناف يا ربي رحمتك وديف أرارميف وصوبيخني أكنا ننقلني ولا لا تكني سانقول يا ربي ساني خرتي فيجو خنا الجنون تنينوتي سيقولي إسين تناجتني أن هدراوني نسيدام والله ثم والله مكآخيا نما تكون الربسنا مكآخيا نما تكون لي إجهمتون أن اللالنا مرقا قوتو كوا نمني وان فئي جتشراف هاga harkaan sin tuqinitti waan biraadisi malla zeenaawun akkas jaabar namni haga malaaxaati yetan hin tuqin jee bar waan fedhe jechuu mirga qaba jee idhaa lam tastahi fasna maa shita jaa rasul sallam yoo rabbi irraa hin saalfanne waan feete dalagi jee yoo rabbi irraa saalfatte atuu waan dubbattuu fi waan gootu if eeyda yoo rabbi irraa hin saalfanne
وان فيت جاي قالني ربي براي قالوا مومك أخي يا ربي سنكابين هذا هو بارك الله فيكم جمان نما أكم أمشتي ببليسو نما بر واميك أتيسا جيجيرون دنديني أكا أحمد دين جبل خكرايا بامنشا أكا ما نراهيمي أبا جفار خاقرتي أمباسادر إسلاماتوري أبا جفار خا أكا حمزة جمّة سيقالي أكسمتي شي علي جمّة أبونا الراهيمي شي كوتي الدجرة يا أخي مال تاتيبو ها أني لبون تيان جمّة جي تتنف بيخ جمّان أني جمّة دا واتكاد نجرو ركون جمّة ركوتية يود انت أسرب باني دبنو بر أوروميا هندك زي جنو جمّان خيسة جرتي هنگفة تاتي خيسة جرتي جو خنافو I love you so much جمّة يا ربي يجي سنجالة نبو جبات دا بارك الله فيكم السلام عليكم أني جمّة جالة شو خيس أبليتي تي ينيو تويرو ميتا نجات حمزة بيتني نجات حمزة قربا خبجاك أبو سفوك أبو المجمّاتي أني صدّات جمّة وجنة anyway يارو غرغري قصد دا متى جمّة كنا أني أفيفو جمّة دا أبليتي تيا صدّان كيا كإسي فودي جلاك أبو المجمّاتي أبلي سخين يجو أنا أفو نوتي جمّة را أبلي سكمنا شيخ كمنا عالم كمنا صدّا كمنا نجات حمزة أبليتي تيا إدماني سنموف نمني أبليتي تيا اتخاني أنا نخاهدي أبلي سخيا سبو المجمّاتي إنما أكم سيدي ذهب نماتي قاري نماتي نما سفوكو نما خواجاكو جالة ننتي جمّة أمن الراغان خي جمّة والكيسة سيني وللرافورو في والاتخانو التجرايجو خنافو نموتا غري خا جمّاس بكمبوني خا إفلي بكمبوني مكا جمّاتي هنا بليز جمّان أنا رغدورا سر رغدورا جمّان بيا جاللاتي بيا غوتوتاتي بيا حيوتاتي بيا علاماتي بيا أمباسادر إسلاماتي خانو بدو بيا قبينيا قدا قبدو بيا إثيوبيا اللي يامسيستو أفريقيا اللي يامسيستو خانو بدو ولي قلنامي so please أسمرتين قواب بدا بارك الله فيكم نجينا جرادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته